Goggoysuudhaaf akka isaanitti akka fedhii isaanitti hunda irraa goggoysina jedhanii dhufan. Bakka hundaa wal dirmachiifte Qureeshiin Araba hunda dirmachiifte. Nama 10,000 ol Madiinaa fidde. Guyyaa san sahaaba fi nabiin waan nyaatan hin qaban duuba. Waan biroo dhiisi nyaanni hin jiru. Akkas wajji booyii akka bishaanii ta amma nuti asitti agarru tana osoo hin ta'in booyii fardi utaaluu hin dandeenye humna namaatiin baqaysaa turan naannawa Madiinaa duuba. Humni isaanii xiqqoo waan taateef jihaa tokko booyii baqaysanii fardi akka itti hin seenne dhoorkanii jihaa tokko ufii dhaabbatanii eegan duuba. Madiinawuu tiksuu dadhabanii. وإذ ذاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون Namni wal keessa jira namni iimaanni isaa qalalaw sirrii hin ta'in lubbuun asi galte dhiiroo duraanuma rabbi nu kaase odoo duraan adaba goonee teenye maal qabnaabe hunoo amma manan nutti duulanii beeraa ijoolleen teenya saamamuuf deemti jedhanii lubbuun as geesse jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi quraanatti hime dha yeroo hamtuu san keessa sahaaba waan nyaatu hin qabu namni waan nyaanne biyyee biyyoo darbuu ni danda'a Waa qotuu ni danda'a. Biyyoo darbuu danda'a. Bara waan biroollee ni gootaa beek. Hujii humnaa jabduu tana namni garaan isaa keessa nyaanni hin jirre ni danda'a. Akkana turan. Kana sahaab oduma akkana hojjetaa jiran booyii kana baqaysaa jiran dhagaan hamaan namni hin dandeenye achi keessaan dhufe duuba. Wanni isaan ittiin qotaa turan sun dhagaa san humaa godhuu hin dandeessu duuba. Nabi Muhammaditti himan alayhi salaatu wassalaam yaa ergamaa Rabbii haadhihi kudya dhagaa jabaa handaqa keessan dhufe bira dabrus hin dandeenyu cabsus hin dandeenyu malli keenya maalii jedhan anaatu gabbu'a dhaabbadha isin jee nabi sallallahu alayhi wasallam nabiin lafaa ka'ee wa baxnuhu macsuubun bihajarin Dhagaa garaan isaa dhagaadhaan hidhanii akkana. Dhagaa asirra kaanii garaa hidhanii beelarraa akka garaan akkana gadi hin jenne. Isiniif galaa mi'aa sun? Maaltu akkana diriiree diriirsee na dhaabe an diriiree dhaabbachuu wanni itti danda'e ati diriirtee dhaabbatu wanni itti dandeesse sababaa maali? Sababaa garaa guuttattee fidu. Akka garaan isaanii akkana gadi hin jenne hidhanii waan ummanni qotuun san dooma fudhatanii gad seenanii nabi sallallahu alaihi wasallam waan san dhawan duuba harkumaan akkana hashawwati deebi'ee jedhan hashawwaa namni akkanuma hakaafan haru hashawwat deebi'ee duuba. Beelti sun diin irraa isaan hin jilbiibbachiifne. Rakkoon sun diin irraa hin jilbiibbachiifne. Rakkoon sun da'wa irraa hin jilbiibbachiifne. Sodaachifni sun sodaachifni Madiinaan marsamte sun diin irraa nabi hin jilbiibbachiifne. Sahaabaa waliin qabee Jaabir mana saggalee Waan sabbaruu hin dandeenye nabi irratti arge. Waan irra obsuu hin taane. Beela tana baana. Waa waa mana keenya waa lafaa ni qabnaa. Waan nabitti kenninu mana keenya ni jiraa jee dhufee haadha mana isaatiin. Waa humaa hin qabnu nabii fi namni lama yoo wajji dhufe numa gayaa fi yoo sanii ol ta'e immoo hin ga'uufi jette. Ammoo nabi bira deemtee nan saalfachiisinii jette duuba haati manaa tun ni beektan dubartiin duuba humaan jiran wanni kun waan nam lamaati nabi bira deemtee nan saalfachiisinii nan qaanfachiisinii nabumaa fi namni lama qofti akka dhufu dubbii qaceellotti keessatti himi jette duuba. Dhufeen nabi gurratti hasaase jaabir kun duuba yaa ergamaa rabbii nyaata xiqqaa nama lamaa fi tokkootu mana keenya jira. Yoo isinii fi namni lama waliin dhuftan isiniif gaha. Yoo sanii ol ta'e immoo isinirraa xiqqaata. Nyaata xiqqaa akkanaa mana keenya jira jee gurra itti hime duuba. Nabiin lafaa ka'anii sallallahu alaihi wasallam yaa ahlal khandaq inna jaabiran qad sana'a lakum su'uraa yaa warra khandaq jaabir qophii laaqanaa ee miskiina wallaahi Qophii laaqanaa isinii qopheessee jira gara mana Jaabir qajeelaa jeetu. Ee ee wallaah. Nama iimaan qalalau biratti dubbii kun rakkisaa beeka. Fiigii warra kan kee dhaqqabii oyteen akka ibiddarraa hin buune. Kana moo kanaami achirra naa eegi jiin. Biddeenni itti buusan akka qibaabarraa hin fuudhamne eeleerraa achumatti naan eegi jiin jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firraa fiigaa dhufee yaa haadha dhiiraa Nabi alayhi salaatu wassalaam warra khandaqa qotu mara wali qabee fidu jira jedhaniin. Sumaa itti saalfata jetteen duuba. Sitti himeetiin ture. Siin na qaanfachiise nama bira dhaqeeti. Sumaa itti saalfata yaa Jaabir jette. Bar waan ati jette illee numan himee. Himee bar waan ati jette illee. Akkamiin godha duuba. Khalaas firraa usanii nabiin dhufe assalaamu alaikum duruu seenan duuba. Beela moo beelaame? Rakkoo moo rakkoome? Rakkoon sun boolla sana aboo nuti ufiifuu garaa hin qabnu nyaanne nuti. Laa yukallifullaahu nafsan illaa wusa'ahaa ja'anii doomaa lafa darbanii deemanii. Maa ustad? Dhiisanii waan san. Hin dhiifne. Diin jechuun kana jarana. Diin jechuun kana diin jechuun tu. Rakkoon, beelti, dhiibbaan diin irraa nama hin jilbiibbachiiftu duuba. Li'annahu ruuhiidhatu akka gootutu hin jirre kana malee falli tokko hin jiru duuba. Hulaa birootu hin jirre hulaa itti irraa maqantu hin jirre duuba. Hulaan takkitii tana duuba. Qum fa'anzir qaala ibnu teemiyaa rahimahullah yajibu alaa kulli muslimin Aayaata kana yoggaa qara'e nama muslima tahe tokko irratti dirqama gama Rabbii nama yaamuun diinitti yaamuun dirqama jeetu. Diiniif hojjetuun itti gaafatam nama hundaati. Ka ambiyaa qofa siimi, ka ulamaa'ii qofa siimi, ka sheekkan qofaafi, ka imaama qofaatiimi, ka darasoota qofaatiimi. Muhimmatul jamii namuu kallattii isaatiin diinitti yaama akka isaa mijjaawetti duuba. Nabi keenya fajrii san fajrii makkaa san hogga dhufan alayhi salaatu wassalaam fuula isaanii dhufee namni islaamawe saahiba isaanii jabaa Abii Bakr Siddiiq ture. Osoon islaamawin duras saahiba ture wal beeka jarri kun. Da'waa yeroo sanii da'waa saahibaati. Nabiin da'waa dirree baasuu waan hin dandeenyeef saahibban isaa qofatti hima inninis duba. Nama yoo amanullee baate sirrii isaa duraan baafne iccitii isaa duraan himne sanitti himaa ture Nabii sallallahu alaihi wasallam amata 3 guutuu jechuudha. Abii Bakrii dhufee islaama. Yogga fuula Nabii taa'ee islaama abbaan Bakrii Guyyaa 2 moo 3 booda Usmaan binu Affaanii fi sahaabaa jajjabaa kana ashratul mubasharaa nama 2 moo 3 fidee fuula nabii dhufe warra islaama jedhu. Yeroo duraa san keessatti nama harka Abii Bakri irratti islaamaweetu irra hedduudha nama harka nabi irratti islaamawe irra duuba. Yeroo duraa san duuba. Ummanni amma ashratul mubasharaa warri duniyaa irratti jannataan gammachiifame ja'amee sartafikeeta waraqaa jannataa duniyaa irratti argate sun harka Abbaa Bakri irratti islaamawe duuba. Dubbiin kun nabi qofa laalchisaa isatti wahyiin godhamte jee dhiisee Abbaan Bakri. Ka wahyiin itti buute isaani wanni kun nuti ummata bal'aa nu laalchisu. Abii Bakri naggaadee ture beek. Naggaadee cimaadha beek. 40,000 diinaaraa ol sossoosaa beeki gaafa san. Diinaara 40,000 ol makka keessa sossoosa gaafa san naggaadee. Naggaadee kutaadha tu. Dubbiin kun nu laalchisu naggaadee laalchisu nabiyyoota laalchisa je'ee harka marateen teenye du. Da'watti seene du. Gargaarsa ta'e du. Horii isaa 40,000 san nabii wajji baase alayhi salaatu wassalaam. Diin irratti baase. Gabroota makkatti azzabamaa ture. Maa islaamoytan jechuudha tumamaa ture isaan irratti baaseet isaan san bite duuba. Irraa tokko Bilaali duuba. Hogga Umayyaan akkasii azzabu yaa Umayyaa miskiina kan azzabinii maallaqan sii kennaa naa dhiisi jeen duuba. Diinaara 800,000 kennee Bilaal baase. Maal jee Umayyaan wallaahi osoo rifeensa rifeensa haada rifeensaa tokko naa kenniteewu sumaaf hin kenna jee kana ittiin haajamu an jee bara. Masii galee haada funyoo rifeensa yoo naa kennite siif hin kenna jeen. Wallaahi maallaqan amma sii kenne kanarra naa dabali silaa jette siif hin dabalee Bilaal baasa jeen inni. Shoof gatii nama qabuutu gatii namaa beeka. Nama gatii qabuutu gatii namaa beeka. Namni gatii hin qabne gatii wayii beekuu hin danda'u. Nama gatii qabuutu gatii diin beekuu danda'a. Namni gatii hin qabne gatii diin beekuu hin danda'u. Wallaahi hanga amma sii kenne kanaa ol na gaafatte. Gatiin duraan inni kenneefu bar gatii dadhabsiisinsaatii bar. Ta dadhabsiisuutii bar. Silaa kanaa olillee na gaafatte siif hin kenna Bilaal kanarra qaaliidha waan jedhu. Irraa tokko Bilaal ture duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabota kiyya keessaa nama galata na biraa qabu Hunda galata isaanii kafaleef Abbaa Bakrii malee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abbaa Bakrii immoo galata inni biraa qabu Rabbi malee namni kafalu hin jiru jeetu. Nama biroo galata kafaleef jean. Abbaa Bakrii malee jee. Abbaa Bakrii immoo Rabbumaatu waan kafaluuf beeka jee Nabi alaihi salaatu wassalaam. Horii isin agartan san naggaadee Makka keessatti ana jee. As maccii Yamanii fi Shaam irraa meeshaa Makka fidu. Ka meeshaa Makka irraa baasee ya Shaam fi Yaman fe'u. Rihlata shitaa'i wassayf naggadee ajaa'ibaa ture Abbaan Bakri yeroo san tu. Horii san diiniin gargaare. Da'waan gargaare. Beekumsa fayyadate. Beekumsa guddaa hadiisa meeqa beeka Abii Bakri? Hunoo Sheekh Abdalla taa'u jira ulama isin hundi ulamaa'idha. Abii Bakri sahaabaa keessaa hadiisa meeqa beeka? Hadiisa meeqa jedhan hadiisa nama sahaabaa hadiisa muraasa beekurraa Abii Bakr Siddiiq. Yoon dogoggoruu baadhe dhiifamallee naa godhaa duuba. Abii Hureyraa, Abdallah ibn Abbaas, Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Amr ibn Aas, Jaabir ibn Abdillah, Aishaa warri hadiisa haay godhee ceekuufirraa cabsee hadiisa odeeyse warra kana warra nama lakkaa'e kana duuba. Abbaa Bakriifaan warra hadiisa xixiqqaa qaburraa hidu. Maaltu kitaaba kana dila qaraanee bara kaanu keessaa fuudhe? Kitaaba jalaa kaafnee ilaa gubbaa qaraane maaltu bara kaanu keessaa fuudhe? Gurbaa tokko arra itti goreetin bira dabre zinaabuu jedhaniini roobaan jedhan ani firaa zinaabuu san irraan jirjiire dire dhawaa gaafa jiru boodee isin irraati zinaab zinaab maqaan kee rooba jedhe ilaa ammaa roobaan sun jala galee kunoo yaacii tana jira ganama kanallee itti goreen bira dabre guyyaa tokko dire dhawatti hoggaadhaan qaraasisee gabbaye sa sheekh ati kitaaba kana maaliif qaraasiftaa jee duuba dubbii akkanaa yoo gaafiin akkanaa si dhufe akka ati gootuu siitu beeka Maal gootaa qaraasifta? Kitaabni itti dalagamaa hin jiru, namni itti hojjetu hin jiru, maal gootaa kitaaba kana qaraasifta naan jee. Arra na yaadachiisee bar. Ganama kana na yaadachiise. Ani bar wanni inni qaraasisuuf namni hundi akka kee kana akka ta'uuf hin qaraasisaa jeen duuba. Akka amma ati na gaafatte kana namni hundi akka ta'u si qofaame saniif hin qaraasisaa jeen. Guyyaa tokko darasaa ati qaraasiftu tanarra tafsiirri kun anaaf irra galee naan jee duuba. Dhaggeeffadhu bee dubbii kana ajaa'ibaa silaa irra fideetiin dhufa karaatu dhadheeratee firraa dhiiseetu. Darasaa ati amma barsiiftu kanarra tafsiirri kun anaaf irra gale sheekaa jeetu. Sayaa roobaa keenya. Inni hogga san aliif qaraasisuu jira. Ati ifu aliifa qara'u jirta. Akkamitti darasaa ilmii qaraatu tanarra Tafsiirri akkamii sii galaa atuu aliifa qara'aa jirta akkamii sii gala yaa roobaa jennaan anaaf irra galee sheekota akkam isaan hiikaa galeef jee ani immoo kaayoo quraana kanaan naa galee jeetu. Mee qajeeloo laalaa isin nama kana naggaade caadii naggaade noormaal kana hogganaami aliif qaraasisuu jirra yeroo san isaan hiikaa galeef jee tarjamaa Ani immoo kaayoo Qur'aanni kun deemuufiin naa galee jedhe. Oh, rooba tafsiira siitu irra beekaa deemi jee birraa. Akkana kanaaf ee dhugaa keeti rooba tafsiira egaa kaayoon Qur'aanaa sii gale tafsiira siitu irra beekaa deemi jee. Hiikkan namaa galuu fi ergaan bakkattii jirtu namaa galuu jidduu sahaabaa ergaa galeef duuba. Ergaa Qur'aanni deemuuf, waan Qur'aanni bu'eef, waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergameef sahaabaa gale. Guyyuma dura shahaadaa qabatan. Wallee bakka tanaa nu hanqate dhiifamallee naa godha wallee asii nu hanqate moo eessaa hanqatee walumaan barbaannameetu. Akkana ture diin kun namni hundi qooda irraa fudhata ture. Horii ka qabu horii isaatiin, yaada bareedaa ka qabu yaada isaatiin, ilmii ka qabu ilmii isaatiin, ka ilmillee dhabe walaloo isaatiin Hassaan binu Saabit, Abdallah ibnu Rawaahaa, Ubayy ibnu Ka'ab, shu'araa'u sahaabaa jedhaniini jara kana. Ni beektan isin hundinuu duuba. Hajawta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allaahi fi dhaaka aljazaa'u. Shuuf guyyaa hadiisa akka gaariitti odeeysan Hassaan binu Saabit hin jiru bakka hadiisaa san hedduu. Akkana waggaraami. Hadda Hassaan binu Saabit warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Meeqa qaballee jedhee dogoggora keessa seenuun fedhu duuba. Akkana waggaraami. Egan kitaaba olii qaqqabuu dhiisee xiqqoo bubbulee akkanumatti afaanumaan waa lallaba. Dogoggorallee seenuun fedhu duuba. Ammoo warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Guyyaa geeyrarri dhufe Guyyaa lolli wal seene geeyrarri dhufe sahaaban hadiisaa sun hundi ni dhaabbate. Hassaaniin dhufe du. Hassaan ajib an rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam Allahumma ayyidhu birruuhil qudus. Kottu Hassaan narraa deebisi jara kana. Deebisaan amma jarri achii walaloo qaroo jira. Uclu hubal, uclu hubal jedha Abii Sufyaan faan arabni shu'araa. Kana kanaami walaloo hoggaa lolli wal seene geeraratti gadhiise arabni achii. Nama arabni geerara beeka. Kottu Hassaan deebisi nabirraa jeen. Deebisaa kenne. Waruuxul qudsi ma'ak Jibriilis si wajji jira yaa Rabbi Jibriiliin Hassaan kana deeggari jedhu. Hassaan maal eegalee dubam? Hadiisa himu seene. Maa ustad? Hadiisa himee hin jee. Tafsiira himee. Siiraa himee. Fiqii himee. Walaloo itti gadhiise duuba. Walaloo. Itti walaloo tanaatu rasaasarra isaan dira kottu jabadhu assaan jeen. Rasaasa darbatanirra geeyrara kanaa isaan irra waraana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni hundi bakka qabdii beek. Wanni hundi dhiiraa qabdii beek. Wanni hundi bakka qabdii beek. Arra guyyaan kaassaan ta'e duuba. Kanuma kanaafi Hassaanoo ati hedduu ilmiin beektu hadiisa hedduun qaraane gama boodaa deebi'in jenneen duuba. Wahuma qabuun as ba'ee qooda irraa fudhate duuba. Maaltu si dhoorke ati? Barreessan qalama isaatiin. Namni waa katabu barruu isaatiin. Namni yaada bareedaa qabu yaada isaatiin. Namni qabee ilaalcha bareedaa qabu ilaalcha isaatiin. Namni qabeenya qabu qabeenya isaatiin. Maaltu diin kaaddamuu dhoorke dachiin bal'oodha diin duuba. Maaltu irraa nu agabse nuti agabuu nu godhe duuba. Xufeyl ibnu Amri Addowsi gosa Abii Hureyraati. Abii Hureyraa namoonni beekan gosa Dowsi. Xufeyl ibnu Amri jira abbaa gadaa Dowsi. Ni beekta afaan ammaa? Abbaa gadaa Dowsii jira gosa Dowsi jedhan abbaa gadaa isaanii eenyu maqaan isaa? Xufeyli binu Amrii jedhaniin. Umraan godha jee makka dhufe yeroo hamtuu makka keessa ololli hamaan jiru. Ka namni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyyaafatu yoo nabi gaafatu yoo argame hidhamu yoo tumamu yoo ajjeefamu. Maquma isa matuma isa gaafatuu qofaan nama Muhammad ja'an beeytanii yoo jee yakkaa fi du'aaf sunuu si gaadu. Yeroo kana keessa dhufe umraan godha jee. Qureeshiin akka namni Nabi Muhammad wajji waliin qunnamne sallallahu alaihi wasallam akka hafuurri isaa sagaleen isaa hin baane akka namni alaa dhufu umraaf dhufu kun isa wajji waliin qunnamne akka sagaleen isaa alatti hin baane ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan. Kanuma kanaami ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan sagalee ukkaamsuu waan jedhan irratti dalagan duuba. Nama keellaa makka seenu hunda namarra dhaaban. Keessummaa alaa seentu nama bebbeekamaa achuma qabanii gorsan. Yaa abalu, yaa Xufeyli jedhaniin Xufeyli kanaan. Amma gara biroo dheeraa deemuun fedhu. Yaa Xufeyl, anta sayyidu qawmik. Ati abbaa gadaa ummata keetiiti. Nama kabajaa qabu. Nama ulfaataadha. Nuti immoo warri makkaa diigamnee jirra. Ilma keenyaan nu diige. Mahammad Abdallaa. Ee miskiina wallaahi. Gurbaa keenya Muhammad Abdallaa kaja'aniin nu diige. Jaarsaa jaartiin diigaman, maatiin teenya diigamte, oollummaan keenya diigame. Rakkoo keessa jirra. Yaa Xufeyli, rakkoon nu mudatte tun akka si wajji biyya teetitti sirraan galle hadaraa nama Muhammad jedhan san ittuma hin dhiyaatin hin dubbatin namtichi akka nama sihirii qabuuti yoo takka dubbiin isaa gurrara nama baate namuma falfala nama godhe ufumatti hin dubbisin jedhaniin duuba. Rakkoo moo rakkoo miti? Waa xiqqoon anuma dhagayaa jirtanii mi? Anuma si gaaltan moo ni dhageessan? Humaatii mi yoo si gaaltan illee humaatii. Ammoo ani wanni rabbi irraa kadhadhu akka taargaa baajajitti illee taatu duuballee tu isinitti haa maxxansu. Rabbi illee waa bilaashitti isin hin kaasu isinuu si gaaltanii eeni dhageenya jettanii abadan rabbi bilaash isin hin godhu duuba. Xufeeyli kun wallaahi maa zaaluu bii jarri sun na qabanii warri makkaa sun. Namni bar miidiyaan namni si gowwoomsanii beektaami. Gowwaa na godhanii jibrii jibrii firaasha godhan kun jibrii mo'ami. Jibrii fuudhee gurra cuqqaalladhe jedhu. Akka dubbiin Muhammad kun gurrarra nan baane. Jibrii cuqqaalladhee gurra lamaanuu jibriin cufee gama Ka'abaa xawaafuu dhufee jee duuba. Amma bar Qureeshiin mana galchitee akkasi gorsite duuba. Nin xawaafa jee hoggaan dhufu Muhammad kun Inni Muhammad je'een gaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam achumaa Ka'abaa biraa salaatu jiraa jee duuba. Yoggaan achii an as bahe inni salaatu jiraa jee. Fa'idhaa huwa yusallii salaatan gayra salaatinaa. Ee miskiina wallahi. Hogguman laalee salaanni inni salaatu fi salaanni keenya adda adda jee duuba. Namni amane wayii jecha qofaan nama yaama. Hujiidhaan yaama duratu. Yaaminni gama Rabbii yaaman hujii lallaba qofaami. Hujiidha tu. Hujii teetiin nama yaamta. Addaa'i saamit jedhaniin. Yaamaa gama Rabbii nama waamu kan dubbanne jedhaniin. Waamaan hin dubbanne kami? Akhlaaqa, adaba, naamusa, hujii bareedduu jechuudha. Daa'ii saamit jedhaniini. Daa'ii cal'isaa jedhaniin kan dubbanne du. Daa'iin lallabaan akka kiyyaa kana du. Kuni yoo fedhe hujiinsa dhir'uu ta'uu